jaallatama, Musliima birattis jaallatama, Yahudoota birattis jaallatamaadha, warra Pheenxee Ortodoksii biratti illee jaallatamaadha. Abbaa keenya Abrahaam jedhu ogeessitaati. Macaafa keessatti illee abbaa taachuu Abrahaam kan inni alaa darragam jechuudha Yesuus Kiristoos barsiisa jechuudha. Taadhaa inni maal ture? Inni kiristaana ture yoo jenne Rabbiin Quraana keessa deebinu kenna. Banagaraachin laay amantii kiristaanaa kan jedhu wangeela keessa hin jiru. Ka'orii Zaffixirat iska Yohaannis Raay seera uumaati hagga mul'ata Yohaannisitti amantaan kiristaana jedhu tokko hin jiru jechuudha. Akka nuti amma amantaan keenya Islaama jennee nuti dubbannu. So taadhaa abbaa keenya kan jettan kun maal ture amantii isaa hojjettee gaafatte sitti himan hin beekani jechuudha. Garuu keenyadha waan jedhaniif warri Yahudaa keenya jedhu warri kiristaanas keenya waan jedhaniif Rabbiin maal jedhu Quraana keessatti boqonnaa 3 lakkoofsa 67 irratti maa kaana Ibraahiimu jedhe. Ibrahim alhoonam Ibrahim hin taane jedhe. Yahudiyan Yahudaa hin taane walaa Nasraaniyyan Nasaaraallee hin taane jedhe. Maal malee jenna walaakin kaana haniifan muslimaa jedhe. Garuu ammoo nama karaa qajeelaa irra ture muslima ture jedhe. Abrahaam muslima ture jechuudha. Digale wamaa kaana minal mushrikiin ammoo Rabbi biratti illee waa biraa qabee gabbaraadhaa hin turre. Inni nama Rabbi tokkichaaf sagadaadhaa ture jedhe. Kanaafuu muslima ta'uusaa Abrahaam nutti himamee jechuudha. Taadhaa Yaaqoob fa'aa ijoolleen irraa dhalatan Ishaaq fa'aa maal turanii san booda. Mee amma amantii kiristaanaa keessatti Ishaaqii fi Yaaqoob ijoolleen isaa 12 maal turan jettee yoo gaafatte deebiin hin jiru amantiin. Amantii maalii ture jetteen? Garuu Islaamummaa keessatti akka jarri turan nutti himee jira Qura'aan. Maal jedha boqonnaa 2ffaa lakkoofsa 133 irraa kaasee maal jedha? Am kuntum shuhadaa idh hadara Yaaqoob al-mawt jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Isin yaa warra nana jedhaan warra Yahudaaf kiristaanaan. Gaafa Yaaqoob duuti itti dhufte. Yaaqoob jechuun ilmaan abbaa wa Israa'elootaa 12ti. Gaafa duuni itti dhufte quba qabdu isin ni beektu jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Samboodeo إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه قاف إني الموساتين جدو جولي ساتين جدو ما جرين ما تعبدون من بعدي أنا أصل دو فندي ما جرى مي بودك يا إنيون قبرتو إنيون سجدو جدي قاف إني قافتين ما جرى يدي بسني قالوا نيجرانين نعبد نيجبر إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسحاق ويعقوب إله واحد جرانين دي يا يعقوب مالتاتي أتدونان ما واقع أبوتيك كان إسحاق كي يعقوب كأبراهام كتئ سنة الله سنة إساق فاف سجنا ونحن له مسلمون نتي في ساف أججمون المسلمون نتجرن ونحن له مسلمون نتي مسلمون تجرن أهلك مسلمون كناف أبراهام إسحاق يعقوب في الماسة هندمتو مسلمات كتان إلى اللي جتشون تولي سلمون فاو مال تراني جنان مسلمة تراني وكنا دقدمي تربفا كيستي سورة النمل جدما بالقيس مال جتي بالقيس جتشو موتي ورى سبا يوكين بيه سبا يمن الراتي ترتي برا سلمون كيستي سلمون براديم تأسيتي واميني دبدابي برئيسي في كوت دي سلمون يمن الراتي منجستي دوبرتي كان غرساتي يامي جتشو أكسوم كيستي حاولتين جرو سنة بيت حاولتي دي راسون بنغراج الله ورى كريستانان بيكوني قام سالا دي راتي جداني تكن جري أمانني ورى كريستانا مالف جنان intalli kun seenaa isaa asuma sitti mee darba gaaf tokko maal jette dhayxee isa dogongorsuuf jetteen Salamooniin mangistiin kun gurfaa biraa isaaf kennanii ni jennaa isa dogongorsuuf jecha isa bira dhayxeennaan na biraan dhufiini lammata yoo na bira dhuftee jedhaan innis beekaa mala itti hojjetetu jira nyaata ashiboon itti baay'eetu kennaafi jedhee namoota ajajeen si galee nyaata sana nyaachisee isheen bira dhufteennaan na biraan dhufiini lammata na bira dhufteedhaa jennaan isin dhiisutti gaafatamaan ta'u jedhee isheen kana nyaatti halkan qixxee bishaanis dheebottee galgala bira dhayxee achumaan wajjin wanteedhan jechuun ilmi minilik meeqa fa'aa kan jedhamu mucaashiiti jedhanii amanu warri Itoophiyaa isatu Salmoon turraa dhalchee sabaa kanarraa jedhaniiti amanu jechuudha. Kanaaf qaama saalaasaa tuustaa godhachuudhaaf yookiin immoo mastaawashaa godhachuudhaaf jecha hawaltii kana Aksuum keessatti dhaabdee jedhama jechuudha. Kun seenaadha. Warra kiristaanota ortodoksiin sirriitti beeku kana sirriitti jechuudha. So Salamooniin kuni gaafa bira dhayxeedhaa jettu nu bira garuu waan akkasiidhaan jiru sakka quraanaa sun taane sana sitti mee nu biratti garuu of biratti waameenii mootii ta'uusaa ergamaa rabbii ta'uusaa erga adda baafatte booddee itti amantee maal jette wa aslamtu ma'a Suleymaana lillaahi rabbil aalamiin jette ani Suleymaan wajjiniin yookiin Suleymaanii wun ta'ee asallamee ajajamee jira lillaahi rabbil aalamiin muslima ta'ee jira rabbii aalama tokkichaadhaafi jetteen so ishee fi Suleymaan maal turani muslima turani jechuudha. Ishee fi Salamoon yookiin Suleymaan muslima turanii jechuudha. Tole ammas deebina Museetti.
as dhiyootti immoo jechuudha. Musliinoo maal ture jennaa muslima ture. Boqonnaa 10 lakkoofsa 81 irratti maal jedhaa? Maal jedhee wa'ala Allahi tawakkaluu jedhaan Museen ummata isaatiin rabbi irratti hirkadhaa in kuntum mu'miniin jedheen yoo mu'mintoota taatanii in kuntum muslimiin yoo muslimoota taatan jedheen muslimoo ka taatanii rabbi irratti hirkadhaa jedhe. So muslimoo fi taanaan isaaniin immoo maal jedhe muslima ta'a abboo rabbi irratti hirkadhaa jedheen. Keessumaa baasee ofii isaati amanaa muslima ta'uu isaa gaafa dubbatu maal jedhe boqonnaa 7 lakkoofsa 143 irratti Muusaan rabbi wajjiniin waadaa walii galaniiti bakka irratti wal arguu deeman. Erga deeme booddeedha rabbiin dubbatee sagalee rabbii dhagee Museen. Egaa yaa rabbi eeggan sagalee kee dhageeti si arguun barbaadaa jedheen Musaan. Si arguu barbaadaa. Rabbiin maal jedheen? Qaala lan taraani. Na arguu hin dandeessu jedheen. ولكن قالوا أمو انظر إلى الجبل تبسنا أتشجر قال لالي جدين فإن استقر مكانه يوتبسون بكسن رتي رجعين أبته ثبتين أبته فسوف تراني سنبود دينا أرجيتا جدين فكين يافي أتي نمنو ويسم فودا يوجد نفودو برباد ميدورا وان كان أكاس قد إميجتان ذات ميس نمني سون كان قد شورا هندن دو قروا أتي نيجتاني أكن نقول شو نندي جوان بيكتب جد so Rabbiin subhaanahu wa ta'ala na arguun dandeessu yoo na arguu barbaade tabba sana laali jedheen. Muusaan dhuguma jedhee gara tabba sanaa gaafa laalu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala birhaanuun gallaxallata achirratti ifa isaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala achirratti gaafa ibsu Museen rifatee gaggabe jechuudha. Tabbi sunis tankota akka ta'u waddaqe caccabee achitti tabbi sun jechuudha. Jennaan gaggabee gaafa achi ka'u maal jedhe falammaa afaaqa qaala inni tubtu yaa Rabbii kiyya ani toobbadhe gara keetti deebi'e si arguun akka hin danda'amne bare. وأنا أول المؤمنين أني ور أمن الرات سجل سلا يوم مسلمان ترى إسلام ما كورت جرو ور أماني سجل كباتي راجع مسلم سجله أماني جل كباتي جل كان أفو مسلم مال ترى مسلمة ترى جتشور كمسلم في النمو جرا يسوع تروفنا يسوع مال ترى إيجا كريستان مان كجل كبوا كجر جل أنتي هرب تودو يسوع كريستوس تو كريستان ماله كان يسوع تروح كريستان ترى كبيرنوت مالف كريستان رام تنا يسوع كريستوس يوانور دفنو فيرن سامبوديو مال ترى يلهم أوكي Yesuusoo maal ture isinoo qeesee Yesuusee hordoftanii kiristaanoof hin jettan maqaa isaatti moggaaftanii taada inni maal ture ofii isaati gaafee jennu jara biratti deebiin hin jiru nu biratti garuu muslima ture. Quraana keessatti Rabbiin subhaanahu wa ta'ala boqonnaa 3ffaa lakkoofsa 52 irratti deemneedha yoo laalle maal jedha 51 kaasnee yoo dubbisne jalqaba irratti akkana jedha. Inna Allaha rabbii wa rabbakum fa'budu hadha siraatun mustaqim jedha. Allah rabbii koof rabbii keessanidha isa qofa gabbara. Kanatu karaa sirriidhaa jedhee barattoota isaa ajajaadhaa ture uummata Israa'eliin. Allah qofaaf sagadaa isa kadhadhaa kanatu karaa qajeelaadhaa jedheen tole sanboodoo jennaan falammaa ahassa Ciisaa minhumul kufra gaafa Ciisaan alayhi salaam barattoota isaarraatti kidatan baay'ee gizee yeroo irraa itti dhagaame akka jarri kaada yeroo irraa baruu qaala man ansaarii ila Allah eenyutu amantii kana amantii rabbi kana eenyutu tumsaadhee gaafateen barattoota isaa 12 nahnu ansaar Allah Ndi akkam nu gaafata yaa Yesuus nutu tumsa malee tunu jirru eenyutu darbee dhufee amantii kana tumsaa jedhanii garuu ammoo washhad ragaanuuf bahe jedhan bi'annanaa muslimuun nuti muslima ta'uu keenya ragaanuuf bahii jedhaniin taada barattoonni isaa nuti muslima ta'uu ragaanuu bahe jedhan Yesuus Kiristoos otoo musliman ta'een ofii muslima ta'uu ragaanuu bahe jedhuun yaa ibbaalam hin jedhamu otoo biltsiginnaa ta'uu keen baramiin inni biltsiginnaa moonan ikkoo iwwaqillin hin jettuun mootummaa bira dhaabbatte ofii paartii biraa taate jarri mootii isaanii ergamaa isaanii nabiyyi isaanii bira dhaabbataniitu muslima ta'uu keenya ragaanuu bahedhanii allaqa muslima turanii jechuudha. So erga jarri muslima turaniiti nutis muslimoota taanee dhalannee islaamummaarra jirra. Islaamummaa Nabi Muhammadii miti ka fide jechuudha. Islaamummaan jalqabumarraa jirti jechuudha. Kanaaf Allah nuti sagannuuf kadhannu kanuma jalqabarraati warri kaan isaaf sagadaa kadhataadhaa turan malee Allah biraa addattee hin qabnu jechuudha. Saniifuu islaamummaan keenya rabbi tokkicha isaaf sagadu isa kadhatu. Erga isa beekanii booddee akkuma beekamu kadhannaan saganni akkaataa qaba. Seera qaba wanti hundumtu. Biyya lafaa kana irrattu seera qabda akkaataa itti jiraattu. Biyya deemte keessa seera qabda. Mana madaamee hojjetamu keessa seeratu jira. Biyya kee keessatti seeratu jira. Nam tokko islaamummaa keessa erga seene immoo seera mataasaa qabaata jechuudha. Islaamummaa keessatti seeratu jira. Gaafa namni muslima ta'edha jedhe inni jalqabaa waa shan dirqama akka irratti ta'e beekuun dirqama sana keessaati tokkoffaan
sila ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah namni dhugaadhaan ka gabbaramu Allah tokkicha malee hin jiru nabi muhammad ergamaa rabbiiti iyesuusis ergamaa rabbii fi gabrija rabbiiti namni jedhe dakhala aljanna jedhan ergamaa rabbi sallallahu alaihi wasallam jannata seenee jedhan si galee jannata seena kanaaf nam tokko muslima ergate kan amanee jennaan jannata seena jennaan alhamdulillah wanti kabiraanu barbaachisu tokko hin jiru garuu ammoo itti aansuudhaan sagaduun dirqama addi kee harki kee fuulli kee rabbiif gajjechuun dirqama ilmi namaa namaafuu sagadaadhaa jira rabbii nama uumee fi rabbi addunyaan kun harka isaa keessa jiru gajjedhanii sagaduun ammoo kabaja malee intini salphinaa miti nama namaa sagadutu salphina namni rabbiif sagadu garuu kabajaadha jechuudha takkaa muslima rabbiif sagaduudhaaf qaanfatu argite beektaa karaa deemutti bakka deemutti araba biratti gara abbaa fedhe biratti mootii biratti ni sagada hin du'a malee jechuudha mataa isaa lafatti gadi gombisee jechuudha abbaan barbaade xiyyiti keessaa baasu maaliif rabbiif sagadaa du'uun kabajaa waan taateef jechuudha saniifuu sagaduudha erga sagadeen salaata booddee immoo soomatu jira soomiin immoo nuufis rabbiin sodaafis nu ta'a sooma wanti rabbiin dirqama nurra godhe irratti la'allakum tattaquun akka isa sodaattaniif jedhe nunni cinquudhaaf miti warruma akka kana dura irratti sooma akka Musee irratti Yesuus irratti Abrahaam fa'aa irratti akkasuma Daawud irratti sooma dirqama goone isin irratti sooma dirqama goone jirra ammoo wanni dirqama goone akkana sodaattaniif maaliif jennaan ilmi namaa yeroo quufe bahee walgaanaa oola jechuudha nama quufe soo argiteeti karaa irratti zim jedhee nama anchi qayyoo minaamin jedhee si gootota shaarbii keessa irratti gootaa maal jedhaa mini lishaan xagbokkoo no gabtoo shaan sila xaggaba no fedhii isaa namni gaafa zim jedhee akka harree nyaataa oolu fedhii isaa tokko xaxxoratuu hin danda'u jechuudha fedhii baay'ata so gaafa soomtee hoo maal ta'a simmeetu yisabbaraan hin caba jechuudha hin caba of gadi qaba jechuudha utaaluu hin danda'u akka barbaadeen ta'u rabbii isaas hin sodaata kanaafuu gaafa soome namni rabbiin sodaata jechuudha simmeetti isaas gaccabaadha rabbii isaaf sagada edaa akkatti beela'uun sana keessatti yaastanatti naan edaa soomni kun rabbiin nama yaadachiisa otoo beelofne otoo rabbiin nu dhawwate soora keenya edaa bakka argannu hin qabnu yaa rabbi kiyya galata kee jechaa galgala isaan naaf xaratu immoo du'aa isaa godhataa jechuudha walii gallee miti inni kun kanaa jechu itti aansuudhaan ammoo zakaa kennu zakaa jechuun yenee biixeዎች አሉ ሙስሊም ኡፍማ ኛቴ ኡፍማ ቆፌ ኡፍማ ኡፈቲ ወርቅ ምናምን ለብሶ መኪና ኦፌ ፊጉ ቆፋ ሚት ምስኪን ሊ አርከ ከሰ እጀ ከሰ ነላላ ጀቹቱ ጅራ ምስኪን እጀ ከሰ ነላላ ኦላ ምስኪናቱ ጅራ ፍረ ምስኪናቱ ጅራ ሲገሌ ሙስሊም ምስኪናቱ ጅራ ኡፈተ ከን እንቀምነ ኡፈተት ቢታ ዘካ ብሪ ከራ ከኒታፍ ሲገሌ ዘካ ከኒታፍ ኡፈተ ሳ በርባደኛ ተኛታ ማልጎዳ ጀቹ ወሊገለ ሱን ድርቀማ ጀቹ ከብራ zakaadhaan booddeettama wanni jiru maalinni jennaani ammas gaafa ciidii ayyaanaatti hoolaa qalanna nuti hoolaa gaafa qalanna hoolaan sun bakka sadiitti qoodamti tokko manaaf goota tokko hiyyeessaa firta tokko immoo fira nyaachifta jechuudha that means miskiinota gargaartaa jechuudhaati so warri kun hin jiranii jechuudha kanaafuuti islaamummaan gabaabaadhumatti kana fakkaata osoo sittin dheeressini waan amma dubbadhe irratti hoo gaaffii qabaatte inshallah mubarak warreetta mubaraktu mana bane moo kana santi inshallah yoo mana bane inshallah natti ma daqiiqa muraasa booda sa'a 8 irratti bee dhaqa sa'aatii natti ma jedhe guyyaa gaafataanii ture isa gaafataa ture guyyaa gaafataanii ture santi sa'aatii meeqatti banama jedheeni inshallah daqiiqa gimmaa shanaaf obsani nan dhufa barakallahu fiikum barumsa irra jiru anteef daqiiqa 30 tu sila natti mani manan banu sa'aatiin hin beekamu galgala malee naan viidiyoo jedheefin galgala irratti wal argina jedhe inshallah daqiiqa 30 booddee nan dhufa naa obsi jedhaani ishee waliin xumuradhee ba'aa tole hayya waan amma dubbanne irratti gaaffiin qabda bareeda wanni hundumtu amantaan keessa wanna hundumaa bareeda das nama jedha tole erga bareeda ta'e intalli bareeddu kun bareedaattoo dabalamte yoo inshallah inshallah eenyumaan argita keessatti inshallah yoo rabbi jedhe biiznillah tole gaafiin qabdu gaafiin qabu yeroo banti kalas na barsiifta wanna hafes